አማራና ኦሮሞ እንዳይነጋገሩ አሁን እኔ እንግዲህ ካንቴ ጋር ስላወራው መጥቼ ምልኬሳ ፋኖ ሆነ ብሎ ነው አሁን እኔ ላይ ምልኬሳ ነፍጠኛ ሆነ ብሎ ነው ዱቴኛ ጀልቀባቲን አኒ አማ ቃመ ሞቱማ ብረtti ነፍጠኛ ተሄራ ጀዳና ዶክተር ሚልኬሳ ሚደጋ gama biraatiin Abiy Ahmed akkuma aangoo qabateen abbaa torbee Oromiyaatti hundeessu Dr. Milkeessaan iccitii jechuun saaxile. Qondaala bilchiginaa duraanii kan ta'e Dr. Milkeessaa miidhagaa afgaaffii jajjabaa taasise. Dhimma namoonni hedduun irratti isa mormaniifis deebii kenneera. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin dura ta'aan ONLF Abdurrahmaan Maaddii aangoo irraa kaafamuun dhaga'ame. Ji'oota dura Oromoo irratti waraana kan labse hoogganaan dhaaba ABO Abdurrahmaan Maaddii amma aangoo irraa kaafamuun isaa himameera. Isarrattis gabaasa haaraa qabna. Oduu biraatiin Itiyoophiyaan karoora alergii gaazii uumamaa Ogaadeen haquun himame. Kun kan dhaga'ame ministeerri muummee Itiyoophiyaa Abiy Ahmed guyyaa muraasa dura Itiyoophiyaan yeroo jalqabaatiif gaazii biyya alaatti gurguruudhaaf akka jirtu erga ibsanii booda ture. Karoorri alergii gaazii uumamaa kun maaliif haqame? Dubbiin Abiy akkamiin soba ta'e? Gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa kennamuu eegale. Haa ta'u malee baranaas barattoota shamarranii musliimaa sababa hijaabaatiin qormaata irraa dhorkaa jiru jedhame. Asirrattis gabaasa bal'aa qopheessineerra. Oduu teenyaa xumuraatiif biyya alaatiin Ameerikaan dhimma niwukilarii irratti mariidhaaf Iraan kadhachaa jirti jedhame. Haa ta'u malee Iraan amma booda Ameerikaan haga yaada isii jijjiirtu Ameerikaa faana hin mari'adhu jechuun diduu beeksifteetti. Kadhannaa Ameerikaaf diddaa Iraan bal'inaan dhageessu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin ani amma qaama mootummaa biratti nafxanyaa taheeraa jedhan Dr. Milkeessaa miidhagaa. Gama biraatiin Abiy Ahmed akkuma aangoo qabateen abbaa torbee Oromiyaatti hundeessu Dr. Milkeessaan iccitii jechuun saaxile. Dr. Milkeessaa miidhagaa kana kan dubbatan afgaaffii Ankar Miidiyaa waliin godhaniin yoo ta'u, afgaaffii kanaan haala yeroo ammaa iccitii yeroo aangoo irra turee fi dhimmoota biroo hedduus kaaseera. Qondaalli bilchiginaa duraanii kun Dr. Milkeessaa miidhagaa yeroo namoonni hedduun humnoota Amaaraa jala luf jedha jechuun isa qeeqanitti afgaaffii kana Masaay Mokkonnan isa jibba Oromootiin guutame faanas godhe. Haasawaa isaanii keessaa ministeerri muummee Abiy Ahmed saba hunda tumee bulchuu barbaada kan jedhan qondaalli bilchiginaa duraanii Dr. Milkeessaa miidhagaa Abiy yoo fedhe ani Oromoodha ofiin jecha dursa garuu ummanni inni jumlaadhaan ajjeese Oromoodha jedhan. Kana ragaa ba'uudhaaf ani yeroos qondaala ODP guddaan ture jedha Dr. Milkeessaa miidhagaa. Abiy Ahmed akkuma aangoo qabateen Oromiyaatti abbaa torbee hundeesse kan jedhan Dr. Milkeessaa miidhagaa. Itti fufeessa shaneen Abiy Oromiyaatti hundeesses jira jedhan. Shanee Oromiyaa keessatti ijaaran kana ammoo wiigii akka waboo fakkeessuun itti kaayanii baasan jedha Dr. Milkeessaan. Abiy Ahmedii fi Shimallis Abdiisaa ammoo walumaan ta'anii ajjechaa irratti qaama kana ni bobbaasus jechuun ajjechaawwan Oromiyaa akkamiin akka raawwataman akeekam. Haaluma kana fakkaatuun faannoon Abiy Oromiyaatti ijaaree jira kan jedhu Dr. Milkeessaa miidhagaa. Faannoo sana ammoo Daani'el Kibratiitu ajajaa jedhan. ኦሮሚያ ውስጥ መጀመሪያ አባ ቶርቤ የሚባል አቋቋሙ። ከዛ የአብይ ሸኔ የሚባል ተቋቋመ። ትክክል ነው። አብይ ሚመራው ሽመልስ አብዲሳ የሚመሩት አማጺ ቡድን ብሎ አንዳንዴ ዊግ ይለብሳሉ። ሌላው ከኦኤልኤ ጋር የሚመሳሰል አላቸው። በዛው ልክ ደግሞ ኦሮሚያ ውስጥ የአብይ ፋኖ አለ።
As keessatti immoo shaneen Abiyyi ijaare Amaara ajjeesa kan jedhan Dr. Milkeessaan faannoon Abiyyi Oromiyaatti ijaare immoo Oromoo ajjeesaa jedhan. Sana booda ammoo faannootu Oromoo ajjeese jedhanii Oromoon hidhatee akka uummata Amaaraa irratti bobba'u mootummaan waamicha godhaa jedha haasawaa isaatiin Dr. Milkeessaa miidhagaa. Taatee kana namuu hin hubatu kan jedhu Dr. Milkeessaan ani yeroon mootummaa keessa hojjechaa turetti ajjechaaleen raawwatamu kamuu mootummaadhaan raawwatamaa akka ture sirriitti hin beekaa jedha. Qondaalli Biltsiginnaa duraanii kun Dr. Milkeessaa miidhagaa habashoota biratti of jaallachiisuudhaaf guddoo dhamaa jira jechuudhaan yeroo namoonni hedduun isa hamatanitti eda akkas jechuun dubbatan. Abiy Ahmed namoota jibba Amaaraatiin machaawaniin of marseeraa jedhan Dr. Milkeessaan. Dabaluunis namoonni sun kan Oromoo bakka bu'anii miti jedha Dr.ichi. Namoota jibba Amaaraatiin machaawan jedhee himu kana ammoo Oromoo akka ta'anii fi Asmaraa irraa akka galanis ni dubbata. Dr. Milkeessaan afgaaffii Ankar miidiyaa waliin taasiseen sana qofaa miti Amaarri Abiyyi ijaare kan jibba Oromootiin machaawanilleen akka jiranis ni ibsa Dr. Milkeessaan. Jarri sunis Amaara bakka hin bu'anii jedha. Dr. Milkeessaa miidhagaa afgaaffii edaatiin karoorri Abiy Ahmed guddaan Amaaraa fi Oromoon akka hin mari'anne godhuudha jechuun dubbata. Fakkeenyaaf ammuma ani waaniin si bira dhufeef Milkeessaan faannoo ta'eera, Milkeessaan nafxanyaa ta'eera jedhanii natti duulan jedha Dr. Milkeessaan. አማራና ኦሮሞ እንዳይነጋገሩ አሁን እኔ እንግዲህ ካንተ ጋር ስላወራው መጥቼ ሚልኬሳ ፋኖ ሆነ ብሎ ነው አሁን እኔ ላይ እንትን የሚሉ ሚልኬሳ ነፍጠኛ ሆነ ብሎ ነው የብልጽግና ሰራዊት አሁን ይሄ ሚዲያ ሰራዊት ሚልኬሳ ነፍጠኛ ሆነ በቃ እንደዛ ነው። Namni inni afgaaffii waliin godhaa ture kun immoo Masaay Mokkonnan ture. Dhugumaan Dr. Milkeessaa miidhagaa miidiyaaleen Oromoo osoo jiru maaliif miidiyaalee jaraa filate jechuun hawaasni dhiyoo tana deddeebiin komachaa tureera. Dr. Milkeessaan garuu warri na komatu kun qaama mootummaati malee uummata nagaatii miti jedhan. Fedhiin qaama mootummaa Abiyyi immoo Amaarriif Oromoon akka hin mari'anne godhuudha jedha Dr. Milkeessaan. Gama biraatiin Abiy Ahmed ammatti wanni takka tan Oromoo isa fakkeessu hin jiru kan jedhu Milkeessaan. Wanti mootummaa Oromoo isa taasisuus hin jiru jechuun Masaay biratti dubbateera. Dabaluudhaanis rakkoon Itoophiyaa ammatti Abiy Ahmed qofa malee uummata Itoophiyaati miti jedhan. Oduu biraatiin dura ta'aan ONLF Abdirahmaan Maaddii aangoo irraa kaafamuun dhaga'ame. Ji'oota dura Oromoo irratti waraana kan labse hoogganaan dhaaba ABO Abdirahmaan Maaddii amma aangoo irraa kaafameera jedhame. Akkuma ABO waggoota dheeraadhaaf Eertiraa irraa mootummaa Itoophiyaatiin wal lolaa kan ture dhaabni uummata Somaaleetiif qabsaa'uu himu ABO'n waggoota dura gara biyyaatti galuun ni yaadatama. Erga biyyatti galee immoo yeroo dhiyoo as dhaabni kun diigamaa dhufeera. Dhaabni kun waggootaaf qawweedhaan mootummaa Itoophiyaa dura dhaabbatus Abiy Ahmed aangoo qabachuu hordofeeti. Waraana isaa qabatee Asmaraa irraa kan gale. Ta'us garuu waggoota as diigamaa dhufuu isaa hordofee mootummaan na diigaa jira jechuun dhaabichi himate. Kanaanis ammoo waliigaltee Asmaraa mootummaa waliin qabu addaan kutuu himaa ture ONLF. Gareen itti aanaa ONLFin durfamu mootummaa faana hojjechaa jirra jechuu yoo himu, gareen dura ta'aa dhaaba kana Abdirahmaan Maaddiitiin hoogganamu immoo mootummaan adda galleerra jechuun waliigalteen isa faana qabnus hin jiru jechuudhaan mormaa ture. Sababa kanaan hoogganaan dhaaba kana Abdirahmaan Maaddii akka biyyaa baqatee jirus gabaasaaleen ba'uu erga eegalanii bubbulaniiru. Ganamarraa oduu haarawaa dhaga'ameen immoo adda bilisummaa biyyaalessa Ogaadeen ONLF kora idilee isaa gaggeesseen Abdirahmaan Maaddii yookaan hoogganaa dhaaba kana aangoorraa kaaseera. Dhaabni siyaasaa Somaaleedhaaf qabsaa'uu himu kun fuulduratti kora idilee isaa 5ffaa irratti Abdirahmaan Maaddii nama bakka bu'uun ni filataa jedhamee eegama. Koreen jiddugaleessaa ONLF walga'ii Eblaa 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti ta'een dura ta'aa dhaaba kanaa kan yeroodhaaf ta'u Abdirahmaan Sheek Musee Muuduun ni yaadatama. Haa ta'u malee koreen giddugaleessaa walga'ii san taa'us
ONLF kan Abdurrahman Maddiitiin hoogganamu walga'ii koree sana akka hin fudhanne ibsuun ni yaadatama. Amma immoo dhaabichi walumaa galatti hoogganaa isaa jijjiiruu ibsuus dhimma kana ilaalchisuun Abdurrahman Maddii ammaafuma hin jenne. Akkuma yaadatamu ji'a muraasa dura hoogganaan dhaaba kanaa ifatti ba'ee Oromoon nu weeraruu fi Oromoon lafa teenya qabachuuf jechuun ummanni Somaalee akka qabsaa'uu fi Oromoo irratti akka duula waraanaa banu labsee ture. Guyyaa idaatiin ibsa baasee turin Abdurrahman Maddii Oromoon kaleessa waliin qabsaa'aa turre arra aangoo argatee nurratti deebi'ee lafa teenya saamuudhaaf hamoommata jechuun uummata Oromoo irratti jibba qabu labsuun ni yaadatama. Oduu biraatiin Itiyoophiyaan karoora alargii gaazii uumamaa Ogaadeen haquun himame. Kun kan dhaga'ame ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed guyyaa muraasa dura Itiyoophiyaan yeroo duraatiif gaazii biyya alaatti gurguruuf akka jirtu yeroo ibsanitti ture. Mootummaan Itoophiyaa karoora alargii gaazii uumamaa Ogaadeen sababa hanqina maallaqaatiin haquun dhaga'ameera. Mootummaan biyyattii qormaata faayinaansiitii fi hojii irratti deddeebiidhaan harkifannaa mudate kaasuun karoora yeroo dheeraadhaaf eeggamaa turee fi karaa ujummootiin Ogaadeen irraa karaa Jibuutiitti gaazii erguudhaaf eeggamaa ture ifatti haqee akka jiru himameera. Murteen kun kan dhaga'ame sanada imaammata tarsimoo ministeera bishaanii fi enerjii humna elektirikii Itiyoophiyaatii fi abbaa taayitaa bobaaf enerjii waliin qopheessan keessatti akka eerame gabaasni riippoortar ni agarsiisa. Haqamuun karoora waa'ee gaazii Ogaadeen kun tarsimoo anniisa biyyattii keessatti jijjiirama guddaa kan agarsiisu yoo ta'u, alargii irratti xiyyeeffachuu caalaa fedhii anniisaa biyya keessaa guutuutti akka deebi'u kan agarsiisu ta'a jedha gaazexaan riippoortar. Akka sanada sanaatti mootummaan Itoophiyaa piroojeektii gaazii uumamaa baasu naannoo Somaalee naannoo Ogaadeenitti karoorfamee fi ujummoo kanaan wal qabatee gara Jibuutiitti gaazii uumamaa erguudhaaf karoorfame guutummaatti haqeera. Duraan karoorri mootummaa Itoophiyaa ujummoo fayyadamee gaazii kana Jibuutiitti erguuf ture. Haa ta'u malee amma karooricha guutummaatti dhiisuu isaati. Sababii guddaan as keessatti eeramee fi mootummaan kana dhiisuudhaaf murteesseef immoo rakkoo faayinaansiitii fi harkifannaa piroojeektii kanarratti mudateedha. Piroojeektiin ujummoo kiiloomeetira 767 dheeratu kun waggaatti gaazii peetaajuul 460 yookaan tilmaamaan fedhii anniisaa dhumaa Itoophiyaa waliigalaa keessaa dhibbeentaa 25 geejjibuudhaaf yaadame. Jalqaba bara 2022tti garuu karoorri kun haqameera. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa dhimmicha dhoksee amma dhimmi kun ifatti ba'uu isaati. Piroojeektiin kun jalqaba waliigaltee ma'uu Itoophiyaa fi Jibuutii jidduutti bara 2019 mallattaa'een hojiirra ooluudhaaf ture. Waliigaltee kanaan ujummoon doolaara biliyoona 4 ijaaramuun gaazii uumamaa dirree gaazii Itoophiyaa 2 irraa keessumaa kan naannoo Somaalee keessatti argamu irraa gara buufata doonii haarawa gara baha magaalaa Jibuutiitti argamuutti geejjibuuf ture. Ujummoon guddichi gaazii kana fuudhee Jibuutii geessu dhaabbata anniisa Chaayinaa GCL Pooli jedhamu kan dirree gaazii kana misoomsaa tureen ijaaramee hojjetamuu qaba ture. Karoorri kun waggaatti gaazii meetir kiiyubii biliyoona 12 geejjibuudhaaf kan yaadame yoo ta'u, kana keessaa meetir kiiyubiin biliyoona 10 gara Chaayinaatti kan ergamu ta'a jedhame. Yeroo sanatti GCL Pooliin bara 2021tti alergiin akka jalqabu tilmaameera. Paarlaamaan Itoophiyaa ijaarsa ujummoo kanaa dhuma bara 2019 kan raggaasise yoo ta'u, Jibuutiin immoo terminaala LNG Dameerjoog keessatti ijaaruun alergii kana to'achuudhaaf karoora qabdi ture. Haa ta'u malee karoorri guddaan kun jiraatus adeemsi sarara ujummoo kanaa guutummaatti dhaabbateera jedha gaazexaan biyyattiin qabdu riippoortar. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed dhiyeenya kana ogeessota miidiyaa fi koominikeeshinii waliin walga'ii taasisaniin Itoophiyaan fulbana 2025 irraa eegalee seenaa ishee keessatti yeroo jalqabaatiif gaazii uumamaa gurguruu akka jalqabdu ibsanii turan. Yeroo muraasa booda garuu gabaasaalee wal faalleessan amma ba'uu isaati. Abiy yeroo duraatiif gaaza gurguruuf jirra yeroo jedhanitti amma ujummoon Jibuutii geessuyyuu dadhabamee karaatti hafuu isaati jedha gaazexaan riippoortar. Waggootaaf mootummaan Itoophiyaa kuufama boba'aatii fi gaazii guddaa naannoo Ogaadeen keessa akka qabu himaa ture. Dhaabbanni Chaayinaa Poolii GCL qabeenya kana baasuudhaaf hojii qorannootii fi qophii irrattis bobba'ee ture. Haa ta'u malee gaaziin jedhamu kun alergii irratti guddinni mul'achuu dhabuun isaa shakkii keessa galeera.
Oduu biraatiin qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa kennamuu eegale. Haa ta'u malee baranaas barattoota shamarranii musliimaa sababa hijaabaatiin qormaata irraa dhorkaa jiru jedhame. Haaluma kanaan qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa kennamuu akka eegale ibsameera. Barattoota baranaa qormaata fudhatan keessaa Oromiyaatti qofa barattoonni 200,000 ol akka qormaaticha fudhachaa argaman ibsame. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa giddugaloota qormaataa hundatti eegaluu tajaajilli barnootaaf madaallii qormaataa hubachiiseera. Daarektarri olaanaan tajaajilichaa Dr. Isheetuu Kabbadaan qormaatichi guyyaa irraa karaa onlaayiniitii fi waraqaatiin kennamu akka eegale ibsan. Qormaaticha waliigalaan barattoonni 600,000 fi 8,588 kan fudhatan ta'uu seeran. Qormaatichi marsaa 4 kan kennamu ta'ullee hubachiisan. Barattoonni 100,000 fi 40,000 ol ta'an ammoo onlaayiniidhaan qormaata kana ni fudhatus jedhan. Gama biraatiin Oromiyaa keessatti barattoonni 200,000 ol qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa akka fudhatanii fi isaan keessaa 50,000 kan ta'an toora intarneetiitiin akka qormaaticha fudhatan biiroon barnoota Oromiyaa beeksise. Hooggantuu itti aantuun biiroo barnoota naannoo Oromiyaa Habiibaa Muhammad gaazexaa Bariisaatti akka himanitti naannichatti barattoonni qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara 2017 fudhatan bu'aa fooyya'aa akka galmeessan hojjetamu eeruun kanaanis biirichi bu'aa fooyya'aa akka eegu ibsan. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara kana waxabajjii 28 hanga adoolessa 8 2017 kan kennamu ta'uunis ibsameera. Kun kanaan osoo jiru yeroo barattoonni qormaata kutaa 12ffaa fudhachaa jiranitti barattoonni musliimaa qormaata seenuu akka dhorkamaa jiran ibsame. Haaluma kanaan yuunivarsiitiileen barattoota qoran barattoota shamarranii musliimaatiin yoo hijaaba hin baafanne qormaata kutaa 12ffaa hin seentan jechuudhaan kaleessa galgala irraa eegalee doorsisaa jiru jedhame. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii Wachaamoo keessatti ganama kana barattoonni qormaata akka hin seenne jalqabuma eda akka itti himan ibsameera. Barattoota shamarranii musliimaa yoo hijaaba baafatan malee hin qoramtan wanti jedhuu fi doorsisa dabrees qormaata irraa dhorkuun erga bara dabre eegalee ammaas itti fufeera. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin Ameerikaan dhimma niwukilarii irratti mariidhaaf Iraan kadhachaa jirti jedhame. Haa ta'u malee Iraan amma booda Ameerikaan haga yaada isii jijjiirtu Ameerikaa faana hin mari'adhu jechuun diduu beeksifteetti. Haaluma kanaan Ameerikaan marii dippiloomaasii dhimma niwukilarii irratti jalqabee adda cite akka itti fufu barbaannaan haleellaa dabalataa Iraan irratti yaadde dhaabuu qabdi jedha itti aanaan ministeera dhimma alaa Iraan. Majid Takit bulchiinsi Trump karaa qaamota jaarsummaadhaan jidduu keenya jiraniitiin marii dippiloomaasii dhimma niwukilarii irratti deebi'uu akka barbaadu himaniiru jedhan. Garuu dhimma baay'ee murteessaa ta'e yeroo marii gaggeessinutti haleellaa dabalataa Iraan irratti banuu fi dhiisuu ilaalchisee ejjennoo isaanii ifa hin goone jedhan Majid. Haleellaan Israa'el waxabajjii 13 bante marii alkallattii yoo xiqqaate marsaa 6ffaadhaaf guyyaa 2 booda Muskaatitti gaggeeffamuudhaaf ture danqeeraa jedhan. Ameerikaan haleellaa qilleensarraa buufataalee niwukilaraa Iraan 3 Fordow, Naataanzii fi Isfaan irratti raawwachuun kallattiidhaan waraanicha keessatti hirmaatteettis jedhan. Majid Iraan niwukilara ishee dhimma nageenyaaf fayyadamuudhaaf gabbisuu itti fuftee hojjetti jechuun dubbatan. Himata Iraan dhoksaadhaan gabbisa niwukilarii ishee irratti boombii hojjechuudhaaf deemti jedhus haalaniiru. Iraan meeshaalee niwukilaraa ishee akka ilaalamuuf gaaffii dhiyaate garuu hin fudhanne ture. Kunis sagantaa qorannoo gaggeessuudhaaf mataa keenya irratti hirkachuu waan qabnuufi jedha ministeerichi. Hammi niwukilarii fayyadamtanii mari'atamuu qaba. Hammam gabbisuu akka qabdu mari'atamuu qaba jechuun gaariidha. Garuu tasuma niwukilarii gabbisuu hin qabdu. Gabbisni niwukilarii kee 0 ta'uu qaba. Yoo yaada kanatti walii hin galle ammoo boombiidhaan si haleella waan jedhu kun seera dantaa ofiitiif jecha humnaan bocatanidha jedhan. Kana ammoo Iraan abadan hin fudhattu jechuun Iraan gabbisa niwukilarii akka hin dhaabne ibsan. Itti aanaan ministeera dhimma alaa Iraan Majid Takit gama isaaniitiin miidhaan hagamii akka buufataalee niwukilaraa isaanii irra ga'e odeeffannoo hin kennu jedhan.